dhibee duddaa ta'u dhibee kaleeyaa ta'u miilla irratti kan hojjetame rifeensa mataa ijoollee dubaraa irratti kan hojjetame oluma gaafadhu ita keessaan fadhuuti amma iddoo jiranii ibiddi Waaqayyoo citee harka namootaa irra bu'a amma danda'anii hin dhaabbatan ibiddi Waaqayyoo dhufe. Najestu karaatti nan bisa jedha iji keessa fayyadami tokko isanumaa gatii fedha Waaqayyoodhaan kada baasa tokko lama isanumaa dhugaa ba'umsi koo mucaa kiyyan na jalaa dhibame mucaan afanni na jalaa dhibamuni ka'ee bariidhuma bahee tani gandi kiyya xoosanyi gafareedha luka kootiin amma qoreetti deeme tan qoreedha ammoo makiinaa yaabbadhee tan amma giincitti deeme torban tokko midhaanan hin qammamne amma mucaa sana fidee tani isin biratti isin naa kadhattanii mucaan kiyya isin fayyee anis bilisan bahee mucaan kiyyas bilisa bahee qabaadeettanii galata guddaa ammayyaa galata haleluuyaa harkol kaasa humni fayyisuu Waaqayyoo si duukaa gara. Waaqayyo haa ulfaatu. Ani dhugaa ba'umsi koo hamboo bulee tanani achi dhaqinaan jedhee abjuun natti dubbate mataa koo kana kunoo giincii gararraa waldaan jira achi dhaqinaan jedhee akkuma dhufeen haaluma gaariin na simattanii rakkoo koo na gaafattanii mataa koo keessa na guba ture mana yaalaa ammoo taabileetii kanan naan fudhadhe xiqqoo natti wayyaa na guba na dhiisuu dide maal inni rakkoon kee jennaan mataa koo keessa na gubaa mataan koos na fayyee erga siikiniin illee liqimsee hin beeku fayyaadha sodaa sana keessas darbeen galateeffadha Waaqayyo roomee jira amma dhufee yennaan amboo mucaan giinciitti baqaqee lammaffaa hafuurri galee hindi waa jedheen makiinaa innaas amboo jiraa mannisaa jedhanii yennaan atamboo dhuftu biiftuun beefu baati mucaa koo simatteet madara rakii gubbaa naa keesseet ancaxiin lamaan waliin qabanne jetteet hamba bu'ee mucaa sun amma guyyaa irraatti fayyee galata guddaa Yesuus harkol kaasa guyyaa borii dhuga baatii fuudhaa gotta dhuga ba'umsa fuudhaa gotta galanni Waaqayyoof haa ta'u maqaan Waaqa eebbifamu maal ture mucaa koo na jalaa dhibamee fudhadheetanii amboo bu'ee amboo dhibeen qabu naan jedhanii achiin fudhadhee too ganda isaa dhaqee ganda eenyu ganda qabeessa mee mana Yesuus jedha mana Yesuus jedha achiin inni naa kadhatee mucaa kee hafuura budaan rakkisaa jira dhibeen qabu naan jedhee bakka ammarraatti kunoo waggaa lama mucaa koo mataan dhukkubee hin beeku waggaa lama hin ture iyyuu kun harkol kaasa dhuga ba'umsa gurguddaa qabadhaa gotta dhuga ba'umsa gurguddaa qabadhaa gotta ankoommoo mucaa saree maraatu naalaa ciniine gaafanii marfee 17 ajajanii marficha geessu dideenani waldaa keessan fide edda waldicha fide mucaan koo sinnaa fayye anis illee nagaan ta'e kanuma kanuma ammallee naa galateeffadhaa sirriitti galateeffadhaa fi Yesuusidhaan